Manguddoo Heebbaa gara waltajjiitti amileedhaan nu simadhaa. Manguddoon tokko fedhiidhuma keessanii sadii otoo guuttanii gaariidha. Manguddoon Heebbaa namni tokko ayyee abbaan gadaa dhufaa jiranii. Aduu jedhuun amma sineedu takka turanii immoo yoo mul'achuun asitti jiraachuu baate ammas galma jiraa jedhuun dhumarra immoo arrab colleessi mul'adhuu jedhuun immoo laala hangafummaa siin qabu dhaloota si miti garuu akka hangaftichaa akka dhalootaa ta'ee eebbisee badhaasuu abaaree balleessuu danda'a jechuudha. Kanaaf egaa kana jedhanii raawwatanii akkanumatti immoo eebbatti hin galanii nu of galchaayii waliin jedhan immoo yeroo sadii hangaftichas of galtii gaafata dhalootas of galtii gaafata isaas jiru hundumaa of galtii gaafata of galee wadhaniin eebbatti galchaa jechuudha. Kanaaf amma eebba keenya jalqabnaa nu of galchaa hundumtuu otoo ol jettanii dhaabbattanii nama rakkoo addaa qabu ta'e malee hundumtuu otoo ol jennee eebbifannee gaarii maaliif ol guddataatu jira nu jidduudha nama baay'ee baratee nama baay'eetu bahee ilmi keenya kutusuun keenya immoo waan akkanaa yoo godhe inni tokko tokko lafa qabadhaa baay'ee jedhe gara Booranaa waliin garri keenya immoo ol kaa'atii jedha. Falaasamni isaa garagara inni gadi taa'edhus bira darbee akka lafa hin qubanne akka abbichatti qabatuuf inni immoo jedhee immoo waaqatti dhiyaanne kadhaa keenya nuu dhagaa waan ni jedhanii. Kanaaf nuuf galchaa isna deebisaa eebba qaba tulluu waaqora irraa bu'ina oota waaqseena inni katina waan nagaan nu hojje nagaan nu hawwatu nagaan nu hojje nagaan nu hawwatu irraa godha nu hawwatu dogoggora nu hawwatu gaaffii sababii nu haa baasu. Waaqayyo immoo nana kanatti walitti nu fide kun ulfina haa argatu. Biyyi kan abbaa biyyaa haa ta'u, malkaan kan abbaa malkaa haa ta'u, araddaan kan abbaa qe'ee haa ta'u, utubaan kan abbaa haa ta'u, ilmi kan warraa haa ta'u, qabeen kan abbaa horii haa ta'u, Waaqayyo immoo kan warra keessa nagaan nu haa jiraachisu. Waaqayyo nu haa ijaaree nu diigin, Waaqayyo nu haa dhaabee nu buqqisin, kan nu buqqisu immoo nurraa haa qabu. Waaqayyo garaa keenya tokko haa godhu, afaan keenya tokko haa ta'u, akka dammaa waliin ta'an dhiyoo, akka amananii waliin ta'an qabbanu, akka haphee wal haa qaban, qilleensi nu jidduu seenee, namni immoo qilleensa nu jidduu namni immoo Waaqayyo nurraa haa qaba. Ilma wal guddatu immoo maal jedha Oromoon jeebicha korma eebbi kun immoo eebba fullaatii haa ta'u, kan milkii haa ta'u, kan hormaataa haa ta'u, warri asitti argamne kunis nagaa warra nagaa qe'ee nagaatitti galu Waaqayyo nu haa taasisu. Waaqayyo nu haa milkeessu. Milkii kan fullaa'u haa ta'u, eebbi eebba nagaa haa ta'u. Waraabaa. Nuuf galchaa.
Waaqni nagaan oollee nagaan bulcha. Bakkalchi bakkee haa ta'u, bakkeen nagaa haa ta'u, adamoon deettee haa ta'u, duulli dannabaa haa ta'u, dhugee haa booressu, dheedee haa barbadeessu, barbadaan sugaa haa ta'u, booruun gabbinaa haa ta'u, dheeddi dallaaddoo haa ta'u, qorroon dibdibbee haa ta'u. Waaqni nagaan oollee nagaan nu bulcha. Balaa abbaa qabu nu baase, saba abbaa qabu nu baase, irraan dhufaa jalatti nu baase, jalaan dhufaa irratti nu baase, bitaan dhufaa mirgatti nu baase, mirgaan dhufaa bitaatti nu baase. Waaqayyo ittiin deettee nu itichi. Dargaggeessa yaada nuu kennu, jaarsaa dadhaabata nuu mure. Waaqayyo mee biyya kana nagaa nu taasisi, biyya kana nagaa nu taasisu. Biyya kana akkatti jirrutti jirra. Baadiyyaadha namni baqatee hundumtuu iddoo kanatti nama baay'eetu rakkatee jira. Waaqayyo mee biyya kana nagaa nu taasisi, yaa Rabbi nagaa nu taasisi. Lubbuu qanii malee badu yaa Waaqni nu baasi, yaa Rabbi nu baasi. Mee araara kee jidduutti nu buusi, araara kee nu buusi. Har'a immoo kan mana hundumti keessanuu baatanii dhuftaniif beekan keenya waan kaleessa jiru, waan kaleessa abbootiin keenya hojjechaa turan walitti qabee seenaadha dabarsuudhaaf iddoo kanatti dhufeetoo walitti nu qabe. Mee mucaa kana nuu baasi, mee Rabbi nuu baasi, mee beekaa akkanaa immoo ammas nuu dhali, beekaa akkanaa nuu baay'isi. Nus immoo namni keenya baratee kitaaba kana akka dubbisu hundumaa mee laphee nuu kenni. Kitaaba bitanii manatti gatuu miti, hundumtuu akka dubbisuudha. Waaqni akka kitaaba dubbisu laphee nu haa kennu. Waaqni nama dhufe kana mana nagaatti nu haa galchu. Jimmoonni keenya abbootiin gadaa akkasumas hayyoonni dureewwan garaagaraa irraa dhuftan sagantaa eebba kitaaba kanaa waamicha keenya kabajaniitu waan nu argamtaniif maqaa uummata Oromootiin guddaan isin galateeffadha. Dhaloota eenyummaa seenaa akkasumas hamileef duudhaa warra dirqama qabanii fi warra aadaa isaanii baasaniitoo dhalootaaf gumaachuuf yeroo hundaa gama barnootaaf gama dandeettii isaaniitiin seenaa qorachuu irratti bu'uureffatanii akka imaana yookaan akka dirqamaatti waan na ba'atan waan itti kennameetu hojjetan keessaa bu'aan barnootaa seenaa qoratanii barreessanii dabarsuu jechuudha. Haa ta'utii guyyaa irraa kana sirni eebba kitaabaa seeqaa dhalootaa jiru kun seenaa uummata Oromoo akka waliigalaatti kan qoratamuu fi gooreedhaan immoo seenaa uummata Oromoo jedhuuf naannawaa ishee irratti kan bu'uureffatee barreeffamedha jechuudha. Sababni nu kan barreessineef yookaan akka qorataa tokkotti barreesseef yeroo barnoota digirii lammaffaa baradhu akkasumas kitaabolee adda addaa yeroon waa barreessaa turetti hawaasni naannawa sanaa seera ittiin bulmaataa akkasumas duudhaaleewwan durii kaasee haga har'aatti qabu sirna gadaa dabalatee maaltu jira kan jedhu gadi fageenyaan qorachuudhaaf wantoota akka kaasan keessaa isa tokko jechuudha. Kana malees barattoonnii fi barreessitoonni qorattoonni seenaa hidda lateessaaf duudhaa hawaasa Oromoo jedhu fi naannawa sanaa yoo jedhu Gindabarat, Ilfata, Coobii, Meettaroobii fi Amboo fi akkasumas aanaa Ijeree dandii dabalatee waa wal fakkaataa akkasumas haala jireenya wal fakkaataa sirna gaa'elaa gaggeessuu keessatti sirna heeraa tumaa keessatti gumaaf gumee bituu keessatti waa wal fakkaataa qabu. Haa ta'utii bal'inaan qoratamee barreeffamee tun ta'e. Kanaafuu dhaloonni yeroo ammaa kana dirree barnootaa yuunivarsiitii jiran waajjiraalee aadaa fi turizimii yookaan immoo qaamolee adda addaa irraa riiferensii gochuuf yoo dhaqan wantoota baay'eetu isaan danqachuudha. Akka fakkeenyatti dhaloonni beekuu ni dandeessu. Kanaaf waan amma humna kootti danda'e barreessee uummata Oromoof gumaachee jira. Gara fuulduraattis wantoota akka biyyeewwan kana fakkaataniif kanneen biroo irratti wantan barreessaa jiruu fi yookaan immoo waan humni kiyya danda'e dhaloota booda jiranii fi gara fuulduraatti waa hojjetaniif gumaachuuf waan harka jiruuf qophiidha jechuudha. Kanaafuu dhangaan kitaaba kana keessa jiru egaa dubbistanii waa warraa hubachuu dandeessu. Oromoon hayyoota hedduu qaba. Warra umriidhaan fuula isaanii irraa yoo ilaalu xiqqoo mukkeen irraa mul'ata. Walaloo xiqqoodhaan fuula isaanii mul'atu irraa kaasnee sagantaa isaaniitti ammoo deebina.
hayyee qodaadhaan jirtu waan ta'eef walaloo duubatti sinii taasisu jalqabarratti shaashabbaa goonee waliin dhiichisna nu keessatti weellistoonni jiru artistoonni ni jiru namoota ciccimootu jira mee weellisaa tokko gara wantatti sinii affeerra isin immoo sabaayii nuuf fuftu jechuudha. Ayyee egaa dadhabbii kana jalqabumaan irraa kaasna walaloo isteedina jennee yaada jijjiirreerra kallattumaan gara weellitti darbinaa amadeedhaan nuti maqaa weellisaan keenyas waltajjiitti nuuf godhu. Weellisaan irraa saafumaa gara waltajjiitti.
kia bul ya bullo bullo farda bullo bullo kia bul ya bullo bullo farda bullo Aicha sanyi gota gotu kallole sagola chubeku matu tukani tulanura eku Aicha sanyi gota gotu kallole sagola chubeku matu tukani tulanura eku na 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 machago na na Baay'ee sin jaalasin beekuun oofachaa guddaan sin jaaladha sin kabaja. Oromoon kitaaba barreessuun bara rakkoon
meeqa keessa baanee to'as geenyaarra iddoo kanatti nu akkasitti walitti qabamu waa'ee aartii waa'ee aadaa seenaa keenya ol geenyee iddoo kana dhaabbachuun dhugaadha odoo warri dhuma sun olkaanii yeroo Oromoo wal ga'ii kana ilaalan hedduu itti tolaa ture ammas yeroo tokko mee haamilee gootummaan keenya warra nuuf jedhanii qabaniif kabaja guddaan isaanii godha asittaan sidhaan immoo abbaa kitaaba kanaa nama jabaadha wal bira dhaabbannee waan jiru Oromoon bakka jirrutti yoo wal ijaarre beeka hayyuu keenya yoo akkasitti wal ijaarre waan guddaa dhaamsa guddaadha sirba baanii maalii baanii dhoqqee lagatan jedhaarra kan gadhumne sagantaa kana bareechuu qabna anis nan dhufaa ganaa dhukkee gaana weellistoonni asitti argamu jedhanus akkami waasaa jirta tursa jecha koo xumuraa jalqabarra fidee waliinan rukutanaaf hiriiruu dide jirtu hunduu siniif galaa sa'uun fedhu jirtuu nan eegala isaa ceenjedhu waraabuullee waraabeeraa bishaan amboota liila koo waa yaaduullee si yaadeeraa hacee hundee sibiila koo daangaa ka'an daangaa shiraa kan daangessu dhaamsa bira daanga'ee kaa karaa namboo naanga'ee kaa garaa rakkoo awwaalamtee murtii naqaa wallaalamtee murtii naqaa dhabamte kaa murtee sirrii qabamte kaa turtee birriin namnis bara duukaa haqa kee awwaalu rabbiin abbaan dhugaa dhugaa kee alaalu namnis bara duukaa haqa kee awwaalu rabbiin abbaan dhugaa dhugaa kee alaalu fagoo fi dhiyeenya waa mara tartanii keessumoonni keenya baga nagaa dhuftanii fagoo fi dhiyeenya waa mara dhuftanii keessumoonni keenya baga nagaa dhuftanii mammadaan baddaa hedduu marmaatu kaadha isaa jirtuu yaada jirtu beeka nama yaada marfatu illee keessaa ijoollee ta'anii sibiiloo keessaa kamanaa hundoo warra cobii gamaa koromii shukute seenaa keetan nama onnee korkute yaadaan adiidaas yaade baamurrii yaadanii adiidaas yaade baamurrii ijoollee dhalamuu keessaa ijoollee dhalamuu keessaa alaamutuu karaa immoo imaltuu faana keessaa mallattoo ta'e immoo warra shakka mattee shiboo dhandaa'e olola akkanii yoo hundaa'e Oromoon gosa Oromiyaan biyya kan waa'ee kamiisa hunduu dhiiganidha Oromoon gosa Oromiyaan biyya kan paartiin kamiisa hunduu dhiiganidha dhagaa mul'ata ajjeeseen inni jaarii mana keenya warra sirraa seesee itti naarii waluu keenya gaalaaf dafa guutee dhaloote biyyoo baay'ee dhufe namni waan gumeessee qoodachuudhaaf dhufe kan seenaa gumeessee biyyoo baay'ee dhufe namni waan gumeessee qoodachuudhaaf dhufe maxxansi jalqabaa asoosama ture eegiraa boqote arra santaa qaba dhaloota dhaachisuuf seenaa darbe qote maxxansi jalqabaa asoosama ture eegiraa boqote arra santaa qaba dhaloota dhaachisuuf seenaa darbe qote ammas itti kufe aadaa seenaa boota qabatee dhume kitaaba seenaa dhaloota akka bishaan gabate namni ittiin dorgomee kan hin qabne nidha eebbootu nuuf jedhe eebbootu nuuf jedhe misaa'ila nidha namni ittiin dorgomee kan hin qabne nidha eebbisaatu jedhe misaa'ila nidha asiin gadee jigdee kaloo warra jiddaa barree gaddaa diddee yaa balloo baranas na diddaa osoon ciisuu danda'e maafan jeeqa murtooke osoon dhiisuu danda'e maafan eega murtooke namni dachaa deege horiin qalbii deega baranas sin eege bardhuftus sin eega yoon dubbanne fageenyaan sagalee kootu beekama sagalee koo dhageenyaa warra keetu beekama kanaa mana saasa sagalee qaqqabee dubbadhu kanaa mana saasa sagalee qaqqabee arraba koorraasa dubbachuu dadhabee callisii kan gubanna garaatti qabadee gaafa hoo dubbadha si dura dhaabadhee akka immoo hugee jabaadhee kan fiiga waan barri yammuu baratirraa fiiga mataadhaan irra biqiltuu sirriin margine keessi koo keessa qaba kan namni margine mataadhaan irra biqiltuu sirriin margine keessi koo keessa qaba kan namni margine bulbulfataa madaamiidhaa maaturaa qoree malee dhukkubsataa garaanii
kosi lagi kasih si madara bakal yerosi. Kandar ben kasih kakak durai ada, kakak ben kasih kakak bondurai ada. Dubbi hidup mama sama mama. Dubbi hidup walau sama mamaku dubbi warna sama mamaku yo dubbi si kate sari kedalte arabu bibita isu iganda dante yesu bilmo ira taw tubu dubbana jellimo ifa jettu tubu yo dubbi si kate sari kedalte arabu bibita isu iganda dante yesu bilmo ira taw tubu dubbana jellimo ifa jettu tubu kana gitu tidak amin garaida kana gitu tidak amin garaida Dalacha dale nate burero sifte gudifte dalen dunda gala jechicha rarate afte dalen dunda chala jibicha rarate afte jabbi dalen nate gudifte burre lammi tiyo mate sidama suturre numatu wanyata numatu walchira numatu walbata nutu walifira numatu wanyata numatu walchira numatu walbata nutu walifira qaama kootu wal sagaalee walitti kuuse haaloo ormi dhaabbatee lulaale addaan qabaa maaloo qaama kootu wal sagaalee walitti kuuse haaloo ormi dhaabbatee lulaale addaan qabaa maaloo ilkaan koo kan olii kan gadii falaxee miilli koo fakki koo kiyyeessee walxaxee gurri koo kan bitaa kan mirgaa tuffatee qaamni koo wal dhiitaa salphina uffatee garaa dantaan bitee iddarraa fottoqee dugdi kiyyastitee lafarra fokoqee arrabni hidhamee dubbachuu dadhabee faayidaan bitamee dharanaaf lallabee miilli wal baqatee gara fiigee hiddi walanqatee addaan citee dhiigee osoo qaamni biraa qaama kootti kolfuu miidhaan ta'e firaa tuttuqee na horfuu na nyaatte tisiifni madaa koo qorqitee na baqattee bini harbuu na dhorkitee ijji koos ni jaame akkan of hin laalle ibsaanis ni dhaame wal arguu wal laalle kanumaaf qaamni koo cicciree wal nyaate kanumaaf hireen koo garaan gadduu taate osoo qaamni kiyya hunduu wal dubbise silaa hormi nyaatu gogaa boqochise osoo qaamni kiyya hunduu wal dubbise silaa hormi nyaatu gogaa boqochise tokkolfaa siniidha weelliin maaliif du'a gogaa isaaf malee keenyumaan keenyumaaf miidhamne aras ta'u malee weelliin maaliif du'a gogaa isaaf malee keenyumaan keenyumaaf miidhamne aras ta'u malee maaf kana qottoo gosa sibiila jalatee qoqqootu wal ture fiigee bahambitaa fiigee qabaabbigaa yootis wala keessa maalumaa wal fitaa maalumaa wal jibbaa qaamni koo wal keessa maaf na dhukkubne qaamni koo maaf na dhukkubne qaamni koo harki koo madaa'ee osoo citee dhiiguu miilli koo danda'ee akkamiin haa fiiguu funyaan koo dhukkubnaan ijaan boo'uu dhiisu dugdas na dhukkubnaan cinaachaan hin ciisu lafeen dugdaa canaan miilli koo akkamiin dhaabbata mogolee namuunaan jilbisi yoom jabaata miilli koo madoonaan mudhiin na dhiita arrabni isaa sofnaan gurri naan dhagaa gurri koo dhaga'ee arrabni koo dhinnaan onneen koo madaa'ee itti diddiyaa cannaan naaf na dhukkubne qaamni koo qaamni walitti jiru na dhukkuba cabni koo kan na dhiisuuf jiru maaf na dhukkubne qaamni koo qaamni walitti jiru na dhukkuba cabni koo kan na dhiisuuf jiru Erga berapa dengan wajib walodi, namnis kutar dengan wajib walodi. Erga dacet kenyang bulu dia dua cati, erga dacet kenyang cacap sewanya. Erga bidi turun tiga le, baris rabu bidi turun tiga le. Erga bidi turun tiga le, baris rabu bidi turun tiga le. Osor kami kau kenya turun tiga tu, kau jawab kau kau mau wali batu. Galau kau be osor macam tu, dia ni nampak efek macam tu. Galau kau be osor macam tu, dia ni nampak efek macam tu. Sinama, kacaku, jodoh tola, kebicara dipe, serba keragam, mana ragadu, kuni madan kaba. Kebicara dipe, serba keragam, mana ragadu, kana nuragam. Kesikirrise, mati fate kaba, mari nafiro, mawam badeng kaba. Kaba kalati, jamala chume, namu karu jane, jarakami namana. Kota dabani, jali fatun hoda, iga marartu, sana nu berbada. Fira kena kena ketempur, kena satu harga. Artinya dari kebun juga kena kena bersih sadap, kena ke desa.
Database